Hin saabate kalqiin biyyatti sute. Madrasaan salafiyyaa ta amma isin laaltan na dura irraa haasayan nan fakkaata. Muka jalatti baratamuu turte. Gaafa Fissahaa Indatoo biyya tana burjaajesse. Dilba tigiliidhaan haayaskuulii mana barumsa Madda Walaabuu kana irraa qoodatan. Gaafa bozoneen ardha dullaa quuftee biyyee ciciiftu miilaan masjida Rabbii seente. Gaafa san aarsaa kafalanii Sheekh Kadiir Hamidtu barsiisa madrasaa tana. Sheekh Abdurrahmaan Aadam, Sheekh Abdurrahiimtu barsiisan gaafa san. Sheekh Abdullatiiftu barsiisa kalqii kenna kalqii osoo maqaa dhahuu dhabanii wayya keessaa waa buusanii waa nama harkaa bu'anii. Sheekh Abdulhamiid kalqii akkamtu daara akiraatis saabate isaan kuni Sheekh Abdullatiif Umar nama Sheekh Abdullatiif Umar, Sheekh Abdullatiif Umar, Sheekh Abdullatiif Umar daa'iyaadha nama baatee ammaati. Socho'aa wal quba qabdanii jedhee yaada. Isaan Sheekh Ahmad Mahmuud haafizu kitaabillah wa mudarrisu madrasa salafiyya wa imaam wa khatiib bimasjidi Hamza al-Mubaarak. Isaan sheeka keenya Sheekh Abdul Ilaah haafizu kitaabillah wa naa'ibul imaam bimasjidi Nuur. Naa'iba sheeka keenya Sheekh Abdurrahmaan Aadam masjidun Nuuritti jiranii sheekni keenya ganiyyun ani ta'ariif ebalu jedhanii namatti himuun nama saalfachiisa. Sheeka keenya aalima keenya doktora keenya Sheekh Gazaalii Haaji Xaahaa Awsii Saglan Oborraa dhalataa Baalee Makkaa Mukarramaa keessaa meeshaa fuudhanii daraaraan irraa sooratamaaf wayta qophaayan waggaa jahaa ardhaatiin dura bitaa mirga narraan mul'atin jedhaniini sheeyni keenna guddoon magaalaa kana nama itti oomishaa jiran Sheekh Abdurrahmaan Aadam qaadhimaniini ardha darsiin halkan guyyaa irraa deemaa jira. Mudiira madrasaa salafiyyaa ta amma nu jennu tanaati. Itti tarakkabe biyya ofirraa hoonurraa meeshaa bobbaasi jedhaniini. Akkasuma sheeyni keenna الداعي المتجول في المناطق والقرى المعروف شيخ محمد أمين إبرو. وما أدراك من هو الشيخ محمد أمين إبرو؟ هذا الذي هو غني عن التعريف. Nama ebalu jedhanii namatti himuun namatti ulfaatu. Baale ardha isaa waliin daaqaa jirti. Kulliin ulamaa'a isaa khaadima sheeka keenna Sheekh Muhammad Amiin Ibroo ta'ee bira dhaabataa jira. Ka isaaniin hiriyyaallee sinna dura jedheeni. Ka waliin qara'anillee sinna dura jedheeni. Zamana dheeraa Caffee Aananii keessatti halaqaata ilmii keessa wayita jiran sheeyni keenna Sheekh Gazaaliin amiira madrasaa saniiti jedhanii eda nutti himan sheeyni keenna. Ani ammoo itti aanaa isaaniiti jedhanii nutti himan. Sheekni waan jedhan wayita waliin taphattu amiirummaan tiyya hin shaaramne bakkuma jirtii miiree jedhaniin. Ee bakkuma jirti. Achii deeman malee hin shaaramne waan ta'eef barakallahu fiikum. Sheekni keenna caalima biyya teennaa Sheekh Abdusalaam Xaahir. Yaa subhaanallahi alcaziim. Mataa miilatti wanni isin beektan hiyyummaa ilmii fi ulamaa'an qabnu. Hiyyummaa ilmii fi ulamaa'an qabnu tokkocha adda addaan ka dilli kun walgahe dhiisa tokkocha biyya teenna gaya wallaahi. Sheekh Abdurrahmaan Sheekh Abdusalaam Xaahir sheeka usuula fiqhii, sheeka usuula aqiidaa, damee fatwaa ulamaa'a sochii ajaa'ibaa irra jiran biyya teenna keessatti nama haajaan jabduun itti jirtu. Akka biraatitti yoo barachuu barbaadde summii warra aqiidaa diinaa Rabbii faallessituun deemuuti Sheekh Abdusalaam. Akka aramni aramatti yoo godhan qaaccessutti nama warra shari'aa Rabbiitiin faallaa deemu diinaa fakkeessee diinatti waa fidu fixu inni. Akka san Rabbi nu haa dhagahu. Sheekni keenna eenyu jedhee himeen beeku hiriyyaa kiyya Sheekh Abdusalaam Xaahiri. Namni biraa hiriyyaa Sheekh Muhammad Raabii Hasan. Namni biraa hiriyyaa kiyya jechuu miti. Miidaana da'waa keessa waliin turre gaafa akka gogorriititti nama naannessan. Waliin naanneffamnee har'a nama taanee ay mul'annee nama nu biraa fixee Rabbi nu mul'ise. Dura taa'aa mana marii muslimtoota magaalaa Roobeeti. Daa'iyaa Islaamaati. Kana maqaa kaanoo himu. Tole daldalataa magaalaa keenyaati. Biraan hafin tunillee anumatu bakka dur jira malee. Shee Ismaa'il Abbaa Milki maashaallah tabaarakallah. An al-munashid al-ma'ruuf nama namuu qoffee makiinaa keessaa qabu mee takkaa jedhi waan san lafee jedhi. Lama bicha. Nagaaf rahmata kee kan dhuma hin qabne nabiyyoota irratti buusii araaranii. Yaa salaam. Nagaaf rahmata kee kan dhuma hin qabne nabiyyoota irratti buusii araaranii. Rahmatullaahi alayhim ajma'iin amaana Rabbii keessa haa jiraatanii nullee nama faana isaanii deemee hoffolu Rabbi nu haa taasisu isaan sani. Akkasuma al-akhi daa'iya al-munashid ma'ruuf al-harari. Sheekh Abdurrahmaan, Injinaar Abdurrahmaan abbaa Hussein, Injinaar kanuma beeku dagadhee bara. Injinaar Abdurrahmaan Hussein, maashaa Allah, mee rabbii keetii jedhe akkanas hin beektu kana bicha, yaa salaam. Allah ya Rahman ya Abbaa Rajummaa nuu tahi ya Rabbi nutis namumaa. Allahu ya Waahidu Samadu, fedhiin koo guddaanii nan sirra barbaadu, khayrii na dubbifte hamturra na eegdu, ifii fayyadamee ummata fayyadu, namni ati eeydu abad karaan badu. Allah ya Rahman, fedhiin koo kanuma, nuu tahi ya Rabbi nutis namumaa. Rabbi nu haa ta'u, Rabbi lafa nun kaahin. Akkasi sheeyni keenna Sheek Kamaal, maasha Allah, sanyii jaraati, sanyii shaamiin ibrootitti dhiisi duraan nutti dhufta, sheekuma arginaan dhufte, imaama shanakkaati. Qubattoota Harartu jira, imaama shanakkaati, daa'iyaa o'aa nutu akka inni yaadu ta'uu. Rabbi walitti isinii haa qabu. Sheeka kenna Sheek Mikaa'il Al-Ma'ruuf. Mee lama bichaa Sheek Mikaa'il yoo jedhan Baaleetti Sheek Mikaa'il wallahi. Walitti isaana. Lama bicha. إلهي أنت رب العالمين، يا ربي أنت رب العالمين. السلام عليكم يا obboleessa، السلام عليكم يا obboleetti kan kibbaaf kaabaa fi bahaa lixatti siin jee salaamtaa qilleensa irratti wal nu haa qunnamsiisu bal'oo irratti. Yaa obboleeyyan gaarii walii hawwinaa، فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. فانصرنا على القوم الظالمين. Sheek Mikaa'ilun ka ismihi. Akkuma maqaa isaa jira isa kana kun ka duumessa roobuu ka'e fakkaatu kana, sheekni keenya, obboleessa keenya, ilma keenya, warra sochii gaarii nu wajjin jiru. Akkasuma sheekni keenya Sheek Umar Ismaa'il. Dhaabdee. Sheek Umar Awjeechee yoo barbaade. Dhaabdee jirta. Sheek Umar lugaa Arabiyyaa, Sheek Umar Nahwii yoo Deemu barbaade. jiruun si. Itti aanaa mara marii muslimtoota godina Baaleeti. Socho'aa ajaba dhukkuba warra olii gadi daddabu. Gaaraan gaaraan jedhu, karaan karaan jedhu tarsaasee bira tara. Sheek Umari isaan sheeka kennaa. Sheek Abu Maalik barsiisaa markaza Imaamu Shaafi'i, aalima guddaa ulamaa fatwaa keessaa nu qabnu, nama haajaan jabduun itti jirtu yoo dubbifne laga yaa'u dura dhaabannee hin dandeenyu, fanaa anu godha bira tattarraa. Akkasuma obboleessa keenna daa'iyaa islaamaati Sheek Labiib, akkasuma gartee daa'iyaa islaamaati, nama sochiin أجمعين. Ni amma dubbii namni marti dubbate hin guddisu. Ani Shee Amiin Ibrootii fi wafdii warra isaanii wajji deemu agartee maqaa zoonii Baaleetii fi maqaa madrasaa Salafiyyaa Shee Abdurrahmaaniin dura aansee hin galatoonfadhaa. Baga bakka kana dhufanii ifaajee ijoollee teennaa ta'e addunyaa arganii, ifaajee koree mana kana agartanii, ifaajeellee arganii kiniin jedhan, ifaajee roobeellee arganii. Kanaaf jecha ani baga asirra dhaabattanii waan keessa nu jirru, waan Baalee keessa jiru, madrasaa Salafiyyaa jedhan kana nama 10 gara 7tti keessaa dhufe. Irra guddaan nama mindaa argatu 3000 ol aanaan kun achii gadi nama waggaa 5 osoo waan tokko hin fudhatin barsiisee jira. Agartanii, nama as keessatti dhibamee maaliin du'ee yoo Rabbi beeke malee hin beeynetu jira. Madrasaa tana namni isii ifaaje nama xiqqaa miti. Garuu hin beekamne, beekamuullee hin hedu, hin beekamnellee. Wanni nu dhaamnu, warri duubanaan dhuftan mana baroomsaa kana akka warri dur, akka sahaabaan dhagaa gara hidhattee kan daqa qotte, akkasitti garaa hidhattanii yoo barsiiftan malee Salafiyyaa bakkaan hin geettan. Damoosni isii hagam jettanii yoo osoo hin seenne gaafattan agartanii, nama Salafiyyaa oofuu heduu miti. Akkasitti uf beeka. Salafiyyaa namni oofu mujaahida ta'uu qaba. Mujaahida daa'ii, mujaahida sharri afaan dhaabatu ta'uu qabdani. Ani dhaamsa Shee Abdurrahmaan agartanii ka ganama kana. Isa agartanii geessuudhaaf dhufne. Baga dhuftanii irra dhaabattanii Rabbi isin haa waffaqu. Warra agartee kan ijaarellee, warra dalagellee Rabbi maraa haa waffaqu. Billahi tawfiiq. Sheeka hin jarjarsee, ni beekee jarjarsee. Guyyaa fi sagantaan ka warra dambal waan ta'eef bitaa mirga mil'an. Wanni hafe galataya. Sokondii ammaa irraa bitaa mirga. Sokondii ammaa irraa cufa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Your life is far.